Akkam jirtu maatiiwwan qubee akaadaamii baga nagaan gara YouTube chaanaalii keenyatti dhuftanii. Ani barsiisaa Abdiisaan jedhama. Har'a qabadhee kan dhiyaadhe barnoota keemistirii kutaa tokkoffaa paartii tokkoffaa about chemical equilibrium jedhu irratti isiniif dhiyeessa. Objective of the unit. At the end of this unit, you will be able to discuss how equilibrium is established. You will explain characteristic of dynamic equilibrium. You also state the law of mass action in the right expression for equilibrium constant. That means Kc and the Kp from the given chemical reaction. And you will apply the law of mass action to calculate Kc, Kp, concentration of the reactant, the product, as well as pressure of a substance in the equilibrium. You will also explain how the reaction quotient is used to indicate position of equilibrium. You will state the Schattler principle. The Schattler principle Schattler principle and use it to predict and explain the effect change in temperature, change in pressure, change in concentration, and presence of catalyst on the reaction. Isaan kana mata duree kana jalatti kaayyoo ta'e dhiyeessamaa jechuudha jalatti. Introduction. You know, kinetics apply to speed of reaction. Qonnaa isa darbe keessatti yeroo chemical kinetics baranne kinetics just studies about speed of reaction. That means the concentration of the product that appears or concentration of the reactant that disappear per unit time equation. But equilibrium studies about extent. Extent, that means percentage of reaction. Egaa kinetics waa'ee saffisaa qo'ata. Equilibrium garuu dhibbantaa reaction keenya reactantiin gara productiitti jijjiiramu haasaa jechuudha. Ammamtu reactantiin gara productiitti jijjiiramis jedhu irratti haasaa taasisa malee saffisan qo'atu ni kun. Therefore, equilibrium studies about extent or percentage of reaction, the concentration or amount of product that has appeared after a limited time. Yeroon isaan beekamu jechuudha. Yeroo yoo specify goone waa'ee saffisaa haasofna. Waa'ee saffisaa garuu kinetics malee equilibrium hin qo'atu jechuudha. Just as a reaction vary greatly in their speed, they also vary in the extent. Kutaa darbe keessatti reaction bakka lamatti qoodne ilaalle fast reaction and slow reaction jenneera. Fast reaction, for example, reaction between acid and the base, reaction between active metal and that of water. Slow reaction immoo fakkeenyaaf reaction between iron and the water or rusting of iron jenna. Akkuma reactioniin saffisa adda addaa qabu, equilibriumiinis akkasumatti adda adda jechuudha. Extent at which percentage inni reactantiin gara productiitti jijjiiramu adda addaa jechuudha. Some are fast reaction, some are slow reaction. But it is also true that chemical equilibrium have different percentage of reaction. Some is 100%, some is 1%, or less than 1% even. Percentage in reactant in the product reaction in added akkuma reaction is at if you take a reaction of hydrochloric acid in water, bishaan keessatti yeroo hydrochloric acid react godhu gara hydrogeniitti caccaba. Hadatu irraa caccabe yoo jenne dhibbatu gara hydrogenii fi chloride ioniitti jijjiirama hydrochloric acid. Dhibbaan keessa dhibba jechuudha ni kun. Whereas in contrast, if you take dissociation of weak acid, acetic acid in water, dissociation of acetic acid in water into hydrogen ion and that of acetate ion, only or less than 1% of acetic acid molecules are dissociated to ions. But
both reaction takes less than a second. Asirratti saffisi isaanii waluma qixxee yookaan immoo sekendii tokko keessatti yoo ta'e hangi nuti argannu garuu production isaa isa hydrochloric acid sun irratti guddaadha jechuudha. Kanaaf maal hubannaa reaction kana lamaan irraa extentiin reaction hydrochloric acid bishaan wajjin taasisuu fi extentiin acetic acid bishaan wajjin taasisu adda adda jechuudha. Strong acid dissociate completely and they produce very high yield products, whereas weak acid like acetic acid dissociate only slightly. Garuu equilibrium jechuun maal jechuudha? What is equilibrium reaction? Equilibrium jennu hiikkaan isaa maaliini? Dura dhamsisaa yookaan immoo hiikkaan isaa nu gadi ture jiraata. Equilibrium is a point at which rate of forward and the backward process are equalized. Saffisi inni ittiin fuulduratti deemuu fi saffisi inni ittiin duubatti deebi'u yeroo jennu productiitu gara reactantii isa duraatti deebi'a jechuudha. Saffisi kun lamaan kan wal qixxee ta'ee jechuu keenya equilibrium yeroo jennu. Equilibrium as the beginning just started but defined the process by which rate forward and the rate reverse are equal. There are many kinds of equilibrium. For example, chemical equilibrium, that means concentration are unchanged. Thermal equilibrium, temperature does not change it. Phase equilibrium. These are some examples of equilibrium. Just to understand about chemical equilibrium, we have to understand about reversible and irreversible reaction. What mean reversible? What mean irreversible? You have to understand this thing before understanding about deep concept about equilibrium. Reversible reaction yeroo jennu reactionii gara lamaanitti iyyuu deemu jechuudha. Fuuldurattis hin deema reactantii gara productiitti jijjiira. Duubattis ofirra deebi'a. Productii sun gara reactantiitti kan geessu jechuudha. Reverse yommuu jennu. Kanaaf reactioniin gara lamaanitti deemuu danda'u we say it is reversible reaction. Therefore, reversible reaction is the one which the product formed can in turn react to reform the original, that means reactant substance. Take for instance reaction between iron and water. Iron reacts with water, gives a product iron 3O4 plus hydrogen. Therefore, there are two ways of reaction, the forward reaction and the reverse reaction. There is also the reverse reaction. So, two ways reaction this is. That's reversible. Another type of reaction, irreversible reaction. This is the opposite of reversible reaction. In case of a reversible reaction, the reactant are converted to the product and the amount of reactant left over after the reaction is very, very small. It is a type of reaction in which product formed is so stable. Irreversible yommuu jennu productiin uumame sun tasgabbaa fi sukkannaadha waan ta'eef deebi'ee gara reactantiitti siif hin deebi'u jechuudha. So stable and cannot return back into reactant. Such reaction is said to be irreversible or one-way reaction. One-way meaning irreversible. Kanaaf reversibly gara lamaanittu kan deemudha. Irreversible yeroo jennu garuu only one-way direction. For example, if you take reaction between carbon and oxygen, when carbon burns and oxygen give carbon dioxide. Carbon dioxide kun akka laayyootti isa kanatti hin deemu jechuudha. Stable dha jechuudha. When the equation for reversible reaction is written, a double arrow, faajjiin fayyadamnu arrow gara lamaan ta'utu irra jiraata. Tokkittii qofaan yoo ta'e wanti sun irreversible jechuudha akka kanatti. Therefore, for reversible reaction, we just represent the reaction by using double arrow. This indicates reaction that goes from reactant to product, that means to the right, and from the product to the reactant, that means to the left. Let us see this one. A reaction that have two ways, or the general representation can be A plus B is equal to C plus D. What does mean this one? A react with B forms C in the D. In turn,
C in the D react together and reverse back to original substance A in the B. Therefore, we have to use double arrow between them just to represent what? Reversible reaction. That means this is a forward reaction. A plus B is equal to C plus D. And the reversible, that means reverse reaction is C plus D is equal to A plus B. So you can represent in two ways. Note, most reactions are reversible. Reaction only jiran by insani reversible reaction. Biyya lafaa kanarratti reversible baay'een isaanii jechuudha. Some example of reversible reaction muraasa isaanii yeroo caqasu fakkeenyaaf when nitrogen dioxide decompose form into dinitrogen tetraoxide. This is reversible reaction. Reaction between nitrogen oxide and the bromine, which forms NOBr. This is also a reversible reaction. Hydrogen plus fluorine, which forms hydrogen fluoride. Nitrogen plus hydrogen, which forms ammonia. The last reaction is a very important reaction in the preparation of fertilizer. Hybrid process, it's very crucial for production of fertilizer. Dissociation of weak acid in the weak base is also reversible reaction. Some strong also reversible, but most weak acid in the weak base dissociates through reversible reaction. Let's see condition for attainment of chemical equilibrium. What are features that we can read from chemical equilibrium? Chemical equilibrium are dynamic equilibrium. Yeroo baay'ee barattoonni dogoggoran isa kanarratti. Egaa maal jennee equilibrium is a reaction in which rate forward and rate reverse are equal. Equally one ta'eef dhaabbate jechuu keenya miti. But the forward and the reverse are non-stop beats. Dynamic meaning is that not static. Forward reverse sun odoo dhaabbatiin itti fufa jechuudha. Chemical equilibrium are dynamic meaning not static. Says that the reactor and the product are interconverted continually without any stop, that means, even though the overall composition of reaction mix does not change. The other is chemical equilibrium is stage attained by reversible reaction. Chemical equilibrium kan inni attained godhu reversibly dhaani malee irreversibly dhaan hin ta'u jechuudha. Irreversibly ofirra hin deebi'u waan ta'eef kanaaf chemical equilibrium nuti jennu chemical equilibrium akkamitti define goone it is a reaction in which rate forward and rate reverse are equal jenneerani. Kanaaf wanta akkasii yoo reversible ta'e qofa jechuudha. At which forward reaction and backward reaction proceed has the same rate. Saffisi isaa wal qixaan kan raawwatu jechuudha. Sila define gooneerra. For reaction at equilibrium, microscopic property like temperature, pressure, volume, concentration. Inni biraa equilibrium yeroo jennu equilibrium ta'uusaa reaction tokko kan ittiin safarree beeknu ijaallaallee beekuu dhiisuu dandeenya. Garuu safarri utirraa safarree beeknu safarri uti safarachuu ilmi namaa safarachuu danda'u microscopic property jedhama. Fakkeenyaaf an akka ho'inaa, an akka pressurii, an akka qabiyyee, an akka concentrationii kun equilibrium irratti jijjiirraa agarsiisu. Fakkeenyaaf equilibrium attain goona temperature 25 irratti raawwateera yoo ta'e daqiiqaa tokko keessatti ammas daqiiqaa 5 daqiiqaa 10 daqiiqaa 15 keessatti sanuma itti fufa jechuudha. 25 jedhama itti fufa jechuudha degree centigrade. Pressure dhiibbiin achi keessa jiru sun jijjiiramu jechuudha. Kanaafiyyuu equilibrium ta'e hin taane jennee kan ittiin safarru safartoota microscopic jedhama. Ho'ina ta'uu danda'a, dhiibbinsa makaa keemikaalota sunii ta'uu danda'a, qabiyyee keemikaala sunii ta'uu danda'a, yookaan immoo concentration isaa sun hin jijjiiramu. Do not change it. Do not change it. This is another feature that you may read from chemical equilibrium. Consider a reversible reaction A plus B is equal to C plus D. At equilibrium stage, the rate formation of C in the D as well as A in the B occur with the same rate.
jechuun saffisi A fi B gara CD tti jijjiiramaa jennuti 4 molar per second yoo ta'e saffisi C fi D walitti bu'ee immoo gara A fi B tti jijjiiramus ammasuma 4 molar per second ta'utu irra jira akka fakkeenyaatti doo fudhanne jechuudha. Kanaafiyyuu saffisi forward fi reverse reaction kamirrattiyyuu chemical equilibrium tokko jechuudha. The same. The rate forward reaction depends upon concentration of reactant. Isa kana chemical kinetics irratti ilaalleerra saffisi concentration irratti hundaa'a jenne. Kanaaf saffisni forward reactant A fi B irratti hirkata. Saffisi reverse immoo concentration C fi D irratti hirkata jechuudha. Concentration C fi D saffisa reverse sun murteessa. A fi B immoo saffisa A fi B saffisa forward sana murteessa jechuudha. Walumaa galatti yeroo ilaallu equilibrium amala akkamii qaba yoo jennu or equilibrium characteristics. Equilibrium characteristic amala jechuudha characteristic. Equilibrium ta'uu baachuusaa kan ittiin hubannu qabxiiwwan asiin gadii dhaabbannee yookaan isa ilaallee tokkoffaa. There is no net change in concentration of reactant in the product. Concentration reactant product walqixa ta'a yoo jennu hin jijjiiramu. Concentration of reactant product unchanged. Concentration not changed. Just we'll see the figure 5.1. The other feature or characteristic about chemical equilibrium is that rate forward and rate reverse are equal. We'll see in figure 5.2. The third point or feature about chemical equilibrium is that reaction should take place in a closed vessel. Equilibrium wanti keessatti raawwannu yookaan immoo qabeen keessatti raawwannu sun maal ta'utu irra jiraata? Closed system ta'utu ukkaamamuu yookaan immoo cufamuutu irra jiraata jechuudha. Maaliif? Fakkeenyaaf gaazii yoo ta'e keessaa bahee achi keessatti equilibrium eeguu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafiyyuu the container must be closed system. The fourth characteristic about chemical equilibrium is that microscopic properties such as temperature, pressure, volume, and the concentration do not change within a time. Sila jennira microscopic jechuun ilmi namaa meeshaa ta'eef gargaaramee kan safarachuu danda'u jechuudha. Isaan kun hin jijjiiraman. Equilibriumidha jennee kan ittiin beeknu temperature, pressure, volume, and the concentration do not change with time. Timing deemaa deemu hin jijjiiramu jechuudha. The other is the equilibrium is dynamic. Equilibrium dhaabbataa miti jechuudha. Maal jechuudha? There is a forward and there is a reverse and this is continuously happening. Dhaabbata forwardin reactantii gara productiitti jijjiiramee achumatti dhaabbata yoo ta'u productiinis gara reactantiitti deebi'a jechuudha. Kun dynamic yeroo jennu wanta dhaabbataa hin taane staticidha jechuu keenya. The molecules are in states of continuous random motion and changes. The last feature about chemical equilibrium is that the free energy change of the reaction is zero. Inni kun hanniisaa keemikaala sun qabu zeeroodha jechuudha. Fakkeenyaaf dhagaa baatirii yoo fudhattanii dhagaan baatirii dursa keemikaala achi keessa jiru sun yeroo haaraa turetti hanniisaa qaba. Garuu hanniisaan isaa dhaqee reakshinii raawwatee gaafa chemical equilibrium seenu maal godha jechuudha? Ifa yookaan immoo electricity irraa argannu sun dhaabaa jechuudha. Yeroo inni ifa yookaan anniisaa irraa argannu sun dhaabutti Gibbs free energy kan jedhamu zeeroodha jechuudha. Kanaaf Gibbs free energy zero ta'e jechuun agarsiistuu chemical reaction sun equilibrium gahuu isaati jechuudha. Free energy or Gibbs free energy zero for chemical equilibrium. To understand about chemical equilibrium, let's consider reactions of carbon monoxide and water steam in a closed vessel. When water reacts with carbon dioxide, the product is hydrogen and carbon dioxide. If we put an equal number of mole of water vapor and the carbon monoxide in a closed chamber
and allow them to react, concentration of this and this initially fail. Concentration in carbon dioxide bishanii fi carbon monoxide maal ta'a? Giraafii asirraa kanatti akkuma arginu decrease ta'aa deema jechuudha. But in the meantime, concentration in product isaan kana lamaanii kan hydrogenii fi kan carbon dioxide immoo maal ta'a jechuudha? Ni dabalaa jechuudha. Sababni isaayyuu inni kun gara kamatti jijjiirama waan ta'eef isa kana lamaanii dabalaa deema. Concentration reactantii kanaa immoo gadi bu'aa deema jechuudha. Inni gadi bu'uu fi itti dabaluun sun garuu gaafa reaction sun equilibriumii ta'e. Equilibriumii immoo jennu fakkeenyaaf giraafuma kanarraa iddoo kanatti jechuudha. Qabxii kanarratti calqabe jechuudha. Iddoo kanarratti maal ta'e laayiniin kun horizontaalii ta'e asirrattis horizontaalii iddootti ta'e iddoo kanaa fi iddoo kana jechuu keenya. At this point, equilibrium is established. What does mean? There is no change in concentration of the product or there is no change in concentration of the reactant. Reactant so far we have said decrease, concentration of the product increase. The increasement and the decreasement stop and it become horizontal line. At that point we say equilibrium is established. Therefore, after equilibrium is established, the change in concentration of the reactant and the product stop and maintain constant value. Just you can see from this figure. Figure kanarra concentration nitrogen carbon dioxide constant la equilibrium kuni gatten gore concentration bishaan carbon monoxide akkasumatti constant la jechuudha. So concentration kept constant. The other is rate. Rating garuu constant dha. Don't taane rating wal qixxeedha. Rate forward na rate reverse. Rating forward ammuma reaction in dabalaa deemu irrachaa deema. Sababni isaa concentration reactant suni waan jalaa gadi buuf rate forward decreasing. Concentration reverse immoo product itti dabalaa deema waan ta'eef itti dabalaa fi deema jechuudha. But once the reaction attain equilibrium at this point, the two become one line, meaning that rate forward and rate reverse after this point are equal, and we say that the reaction attain equilibrium after this time. Kana achi kan jiru irratti equilibrium attain godhe malee kana asirratti equilibrium hin jiru jechuudha. Equilibrium maal jenne? The rate forward and the rate reverse are equal. ስለዚህ while equilibrium is attained, the rate of forward reaction become equal to the rate of the reverse reaction. So, boldly waa lamaatiin yeroo ibsinu tokko concentration reactant product wal qixa doon ta'an hin jijjiiramu. Garuu saffisinni forward fi saffisinni reverse jennu sun wal qixxeedha. Equal, they are become equal. At the beginning of the reaction, the rate forward is too high, while the rate of the reverse reaction is too low or zero. So, concentration in product durarratti hin jiru waan ta'eef zero ta'uu danda'a yookaan immoo xiqqaadha jechuudha. Concentration in product sun amma dabalaa deemu garuu isaan kana rate forward cimraan rate reverse become increasing, rate forward get decreasing. But as the reaction proceeds, the forward rate become decline, while the rate of the reverse reaction increase. Eventually, when the reaction achieves at equilibrium, the rate of forward become equals to the rate of reverse. Let us see law of mass action. Law of mass action. The law of mass action gives relationship between quantities of reacting substance and quantities of product present at equilibrium. The ratio of products of concentration raised to the value of coefficient from the balanced equation to the reactant concentration raised to the value of coefficient from balanced equation in reaction at equilibrium is represented by equilibrium law, which is mass action expression. The law of mass action was introduced by Cato Max Miller and Goldberg Peter Wang.
Let us see how to apply mass action law for general equation that represent as reversible reaction. Coefficient A plus coefficient B is equal to coefficient C plus coefficient D. According to the law of mass action, the rate of forward reaction will be proportional to molar concentration of A in the B. Wabeen kanaan dura saffisi reakshinii maal irratti hundaa'a jennee konsentireeshinii irratti hundaa'a. Konsentireeshiniin guddaa yoo ta'e saffisi isaas ol ka'a jechuudha. Kanaaf rate of forward jechuun isa fuulduratti deemu jechuudha. Rate forward of the reaction directly proportional to concentration of A raised to the coefficient. Coefficient in A dheeruma, coefficient in B immoo B dha jechuudha iddoo kanatti. So rate forward is equal to proportionality constant K1 times concentration of A raised to A times concentration of B raised to B, where K1 is the rate constant or proportionality constant. Rate constant in saffisa asaa jechuudha. Similarly, rate reverse dhaafis akka kanatti hojjenne jechuudha. Rate reverse is equal to K2 times concentration of C raised to C times concentration of D raised to D. C fi D coefficient 1 D fi C fuuldura jiranii jechuudha akkuma A fi B jenne sun. But so far we have said that at equilibrium rate forward is equal to rate reverse. Wal qixxeedha jenna. Where RF and RR are rate forward and rate of the reverse respectively. So when we insert into the equation, we get such equation. Let's take this as equation 1, where K1 rate constant for forward, K2 rate constant reverse. K2 isa gara duubatti deebi'udha, K1 immoo fuulduratti deebi'u jechuudha. Isa kana yeroo rearrange goonu herreegaan fakkeenyaaf akkam goona K1 over K2 kan yoo fudhanne K1 over K2 yommuu jennu is equal to concentration of C times concentration of D raised to their coefficient divided by concentration of A times B raised to their coefficient dha jechuudha. Meeshii kana equationii lammaffaati jennee afran. Where the ratio of K1 to K2 will give constant called equilibrium constant. Coefficient, rate constant in forward if rate constant in reverse sun ratio isaanii equilibrium constant jenna jechuudha. Equilibrium constant called Kc lakkoofsa dhaabbataa lakkoofsa equilibriumii ibsu ilaalla gara fuulduraatti equilibrium constant maal akka ta'e. Equilibrium constant Kc therefore equals to the ratio of rate constant of the forward divided by rate constant of the reverse, which is equal to concentration of C times concentration of D raised to their coefficient divided by concentration of A times B raised to their coefficients. So, iddoo kanatti sirriitti xiyyeeffadhaa. Equilibrium constant maalirraa hojjenna? Rate constant forward if rate constant reverse nuuf kenname sunirraa boldly hojjechuu ni dandeenya yookaan immoo concentration reactant product at equilibrium jedhee nuuf kenname sunirraa akka kanatti hojjechuu ni dandeenya jechuudha. Okay, the subscript C ishiin jettu kun maal agarsiisti? Concentration agarsiisti, which is expressed by mole per liter. C'n asirratti concentrationii itti fayyadamnee ibsuu keenya agarsiisa jechuudha. Concentration immoo akkuma beektan unitiin isaa mole per liter jechuudha yookaan molarity jedhamee beekama jechuudha. If substance A, B, C, D are gaseous hundi isaa gaseous yoo ta'e faalkaan isaa faalkaa gaazawaa yeroo ta'u then equilibrium constant can be expressed in terms of partial pressure. Dura maaliin ibsine concentrationidhaan ibsine. Amma immoo yoo reactantonni fi productonni chemical equilibrium keessatti argaman sun bifa gaazii yoo ta'an we can use their partial pressure. Sababni isaayyuu gaaziin partial pressureidhaan ibsamuu ni danda'a jechuudha. Partial pressureidhaan ibsamuu ni danda'a. By the way, pressure is directly proportional to concentration. You know this thing from
gas law. So Kp, which is equal to concentration of C, not concentration, sorry, partial pressure of C times partial pressure of D raised to their coefficient divided by partial pressure of A times partial pressure of B raised to their coefficient. Isa dura concentration jenne amma immoo partial pressure itti fayyadamuu ni dandeenya. Where P represent partial pressure, Kp jechuun immoo equilibrium constant in terms of partial pressure P. C yoo jedhe in terms of concentration dha. P yoo jedhe garuu equilibrium constant in terms of partial pressure jechuu keenya. As we shall see later in the chapter, the value of Kc in the Kp for a given reaction at a given temperature may or may not be the same. Ni ilaalla isa kana. Tokkos ta'uu danda'a, adda addas ta'uu ni danda'a. Isa kana isa fudhatu ilaalla. Important point about equilibrium constant expression are as follows. The equilibrium constant concentration or pressure appear in the numerator and equilibrium reactant concentration or pressure appear in the denominator. If it is product, it is numerator. If it is reactant, it becomes denominator. Akkuma iddoo kanatti ilaalletti partial pressure of C, partial pressure of D yommuu jennu, this is numerator because this is what? This is product. Whereas partial pressure of A and the partial pressure of B, these are denominator because they are reactants. Reactant the denominator, product in the numerator. Therefore, don't forget this one. The equilibrium concentration of each species is raised to power equals to the coefficient. Asirratti raise jenneetu akkatti kan irra yaabbachiifnu kun coefficientii isaa ta'uu hin irraanfatiin. Coefficientii fuuldura jiru sun asirratti maal ta'a jechuudha expressionii mass action law yeroo barreessinu powerii ta'a jechuudha. Reactant product that appear as part solid or pure liquid in the chemical equation do not appear. Yoo reactioniin keenya sun substansiin achi keessatti hirmaate sun pure solid yookaan immoo pure liquid yoo ta'e concentration isaanii hin hirmaannaa qabu jechuudha. Yookaan immoo they are taken as 1 molar. So not appear in the equilibrium. That means constant expression because their concentration is taken as how much? 1 molar. Pure solid in the pure liquid. Kanaaf kan hirmaatu wanti sun yoo gaazii ta'e yookaan immoo yoo akkaawusii ta'e qofa jechuudha. Gas and aqueous only. Aqueous jechuun bishaan keessatti kan bulbulamedha. Gaaziin faalkaa gaazawaa jechuudha. Kanaaf siniif kennama jechuudha. Biraakeettii banee gaazidha yookaan immoo aqueusidha yookaan solid jedha yookaan liquid jedha. Liquidiif solid yoo ta'e keessatti hirmaannaa qabu jechuudha. Kan biraa unit for Kc in the Kp depends upon number of mole of the reactant and the product. Let's see that. Example 5.1, for example, reaction between NO2 which give N2O4 determines the unit for equilibrium constant. Now, let's first write the Kc expression. Kc expression for this reaction is equal to the numerator, that means concentration of the product. It is coefficient is 1. Therefore, power in as jiru keessa beekettiidhaan tokko ta'a jechuudha. Divided by concentration of the reactant in the denominator, which raised to 2. Why 2? Because the coefficient of this one is 2. Therefore, concentration as we know expressed by mole per liter. If I insert concentration for each of these N2O4 and NO2, this is mole per liter, and this become mole per liter square. If I simplify this one, this become mole can be cancelled by 1 mole. Mole inni gararra, mole ishii gararra tokko irraa balleessa. Litirri inni gararra, litira ishii gajjallaa kanarraa tokko balleessa. Kanaaf maal ta'a jechuudha? Litir per mole ta'a jechuudha. Iddoo kanatti waan isin hubachuu qabdan fakkeenyaaf wanti tokko akkattiin A over B over C over D yoo ta'e this equals A times D divided by B times C ta'a.
Kanaaf isa kana fayyadamnee litir per mole dhufaa jechuudha dabalaatti. Let's see heterogeneous equilibrium. What does mean heterogeneous? And next time we'll see also homogeneous. When I say heterogeneous equilibrium, the reactant and the product are in different phase. Faalkaan reactantii productii yoo wal fakkaachuu baate, faalkaan mujan gaazii soolidii fi liquidii jechuu keenya. ለምሳሌ example heterogeneous equilibrium warri jennu isaan kun heterogeneous. Here is a liquid and these two are gas. Different gas, liquid, gas. The same is true reaction of ammonium chloride into ammonia and HCl. This solid, these two are gases. Therefore, this is heterogeneous. And decomposition of calcium carbonate to calcium oxide and carbon dioxide is also heterogeneous. So when I say heterogeneous, different phase reactant the products are different phase. Concentration of pure liquid in the pure solid cannot change. So far I mentioned it is fixed and equals to the substance's density. Hence, concentration of solid in the liquid state substance omitted. As I said, kan isa kana equilibrium constant keessi jedhamu sana keessatti hirmaannaa qabu jechuudha. Sababni isaayyuu their concentration is taken as 1 molar. Their concentration for solid, for liquid are considered as 1 molar. Let's see example 5.2. Write equilibrium constant expression for each of the following reaction. For example, example 1, example A, twice of NO2 give N2O4. Look, all are gases, this one. These are gases. Therefore, when I write this expression here, Kc, which is equal to concentration of product. Our product is N2O4 raised to 1. The coefficient is 1. Therefore, we understood that. Divided by concentration of NO2 square, because the coefficient is 2. Therefore, the answer becomes this one. Concentration of N2O4 divided by this one. And it is units. Unit for N2O4 is mole per liter. And the concentration for this one is also mole per liter. But there is square of this one. So when we just simplify this one, mole per liter divided by mole per liter times mole per liter. Mole per liter. So you can cancel this by this. What's remain is 1 over mole per liter. When you arrange, this become liter per mole. Liter per mole. So this is liter per mole. Liter per mole. This must be liter per mole, not liter. It is liter per mole because you can cancel this by this one. What's remain is mole per liter. 1 over mole per liter give liter per mole. So it is liter per mole is the unit for this A. For B, B says sulfur dioxide plus oxygen is equal to sulfur trioxide. All are gases. Sulfur dioxide is gas, oxygen is also gas, sulfur trioxide is also gas. Coefficient of this one is 2, coefficient of this one is 1, coefficient of sulfur dioxide is 2. Therefore, when we write expression for this one, this become Kc equal concentration of sulfur trioxide square divided by concentration of sulfur dioxide square, because this coefficient is 2, times concentration of oxygen. So this is how we can write the Kc expression. Unit for this one, look, unit for SO3 is mole per liter. And unit for SO2 is also
mole per liter, but this one is square. And here is also mole per liter square times concentration for that of O2 is expressed by mole per liter. This power is only 1. So you can cancel this by this one. What remains is 1 over mole per liter. So this gives liter per mole. That means this one. C says ammonia in the form of aqueous plus acetic acid is equal to ammonium aqueous plus acetate aqueous. Look, these physical states are aqueous. Aqueous in the gas state can be involved into case expression according to mass action law. Solid yoo ta'e, liquid yoo ta'e, hirmaannaa qabu jennee aqueousii fi bifa gaasiitiin yoo ta'e garuu hundi isaa ni hirmaata jechuudha. Kanaafiyyuu asirratti akkamiin barreessina jechuudha. Isaan kan hunduma isaanii ni hirmaachisna jechuudha. So the answer is as follows. Sorry. C, Kc for C, which is equal to concentration of the product. Products are ammonium ion times concentration of acetate ion. Divided by concentration of ammonia times concentration of acetic acid. Look, all their coefficients are 1. Therefore, the power of ammonia is 1, the power of acetate ion is 1, the power of ammonia is also 1, the power of acetic acid is also 1. When we see the unit for this one, units for concentration, we know it is mole per liter. This is unit for ammonium ion. The same is true, unit for acetate ion is mole per liter. And unit for ammonia is mole per liter. And unit for that of acetic acid is mole per liter. So you can cancel this by this one, this also cancelled by this one, which give what? 1. So the answer is 1. So this equals to 1. That means no unit, because there is no unit remain. All are cancelled from denominator to numerator. Question D says calcium carbonate is equal to calcium oxide solid plus carbon dioxide aqueous. In this case, solid substance, so far we have said, not involved into Kc expression. Therefore, we do not take concentration of calcium carbonate solid and concentration of calcium oxide solid. We take only concentration of carbon dioxide. Therefore, this gives Kc is equal to concentration of carbon dioxide, which is mole per liter. Mole per liter is the unit for concentration, Kc expression. Let's see example 5.3. Write equilibrium constant expression for each above reaction. Reaction in terms of Kp. Ni dura Kc ambarreessina. Kp ni gaa partial pressure ambarraa jenna. In terms of partial pressure. Uniting pressure atmosphere. So in the first case, Kp is equal to partial pressure of dinitrogen tetraoxide divided by partial pressure of NO2 square. Partial pressure in atmosphere ibsama jenne iddoo kanatti atmosphere gashina asirratti atmosphere square yommuu jennu maal ta'a jechuudha. Atmosphere can be cancelled with one atmosphere. Kanaafiyyuu jalatti atmosphere tokko tafa. 1 over atmosphere is the unit for this air. B,
Kp is equal to partial pressure of sulfur trioxide square because coefficient in kana lama one partial pressure in square tachu. As it more sulfur dioxide is also its coefficient is 2, therefore partial pressure of SO2 square and a partial pressure of oxygen only 1 because the coefficient is 1. So this is atmosphere square, this is also atmosphere square. Atmosphere square cancelled by atmosphere square. What remains is 1 over atmosphere. 1 over atmosphere is the unit for B. C. Since this reaction does not involve any gas substance, hence Kp value for the reaction is 0. C irratti akkuma ilaalle as keessa hundi isaa bifa akkaawusiitiin jira jechuudha. Gaazii miti. Akkaawusii maalidha? Ammonium ion plus that of acetic acid is equal to ammonia plus acetate ion jedhudha jechuudha. All are in akkaawus. Akkaawus akkaawusiitiin jira jechuudha. Jechuun sirra jiru duubatti deemee ilaalu. For example, this one, ammonia aqueous plus acetic acid aqueous, ammonium ion aqueous, and that of acetate ion aqueous. This is aqueous, this is aqueous, this is aqueous, this is aqueous. There is no gas like this one. This is gas. Therefore, partial pressure jenne ibsu hindandenyu jechuudha. So for C, there is no Kp. There is no Kp expression. Therefore, Kp is 0. Kp is 0. D, in this reaction only carbon dioxide is a gas, therefore Kp is equal to partial pressure of carbon dioxide. That means unit in partial pressure atmosphere 1 atmosphere actually. Kanattiin unit isaa kaa'uu ni dandeenya. Partial pressure in terms of Kp's barreessuu ni dandeenya jechuudha. Example 3, the equilibrium constant expression for the gas reaction is Kc is equal to H2 squared times concentration of SO2 square divided by concentration of hydrogen sulfide square times concentration of O2 cube. So based upon this Kc expression, what is the chemical equation corresponding to this expression? Look this one. This power represents coefficient you have said, yes? Coefficient in shani lama, coefficient in sulfur dioxide lama. Isaan kun lamaan immoo product ida. Hydrogen sulfide fi oxygen immoo reactant ida. Reactant in denominator irratti barra, product in immoo numerator irratti barra jechuudha. Kanaaf reaction kana barreessinu jedhe waan ta'eef reactant keenya warra denominator irratti barraan sun as finnaa. Coefficient isaanii immoo lakkoofsa asirra jiru kanaa jechuudha. For example, if you take this one, 2, coefficient 2. 3, this is the power for oxygen. That means coefficient of oxygen in the chemical equation. Similarly, water and that of sulfur dioxide which exist in the numerator are products. Their coefficient is equals to the power in the mass action law expression. Therefore, coefficient in kana lama maalif asirra kan jiru lama waan ta'eef isa kanas lama akka kanatti barreessuu dandeenya jechuudha. The next question is identify which of the following reaction are homogeneous reaction. Heterogeneous ilaalleerra. Heterogeneous reaction that involve different physical states of reactant product. Homogeneous is a positive of heterogeneous. Homo meaning the same physical state. Therefore, when you observe at A, these are gas, but this is solid. Therefore, this what? Heterogeneous. B, all are what? Gases. Gas. Therefore, this is homogeneous. C, calcium carbonate, which is solid here, calcium oxide solid, carbon dioxide. This is a mixture of different physical states, solid and that of gas. This is hetero. Therefore, A, C are heterogeneous, B is homogeneous. Let's see the magnitude of K. Ergaan equilibrium constant bifa lamaan barraa jennee tokko K'dha tokko immoo Kp. Ergaan inni nutti haasa'u maal akka ta'e ergaa isaa ilaallaa jechuudha. So the magnitude of equilibrium constant provides an information about extent. Sila maal jennee chemical equilibrium state is about
extent or percentage at which reaction happened namni kanaaf wanta sana kan irraa argannu lakkoofsa dhaabbataa kan nuti jennu reaction dhaaf kan kennamu equilibrium constant sun irraa arganna jechuudha. Milkaa'inni reaction suni dhibba keessaa dhibba moo dhibba keessaa tokko moo dhibba keessaa lama moo dhibba keessaa 20 moo jedhee kan nuti haasa'u equilibrium constant jedhama jechuudha. Extent ni jennu milkaa'ina reaction suni or percentage at which reaction accomplished, that means extent. Extent refers percentage at which reaction are converted into product. Consider hypothetical reaction A changed into B. So Kc is equal to concentration of the product divided by concentration of the reactant raised to the coefficient. So we have three possible values of Kc. The first possible case is when Kc is much greater than 1. Kc garmalee guddaa yeroo ta'u lakkoofsa billion yookaan million yookaan lakkoofsa walumaa galatti guddaa yeroo ta'u jechuudha. Much greater than 1 yeroo jedhu. This tells us that concentration of the product B will be very large compared to concentration of reactant at equilibrium. Equilibrium sun yeroo ga'u concentration yookaan immoo hangi baa hanga A akka malee caalaa jechuu keenya. Baatu garmalee productiitu garmalee guddaa yoo ta'u reactantii caalee wanti sun keesiin garmalee guddaa lakkoofsa tokko garmalee kan caalu ta'ee argama jechuudha. For this reaction, the reaction favors formation of product. Reaction akkasii maal humurratti xiyyeeffata jechuudha. Product reactant irra product humurratti more of xiyyeeffata jechuudha. Gara productiitti garmalee saffisaan kaata jechuudha. Kana jechuun forward reactionin yeroo kana maal ta'a iddoo kanatti rate of forward much greater than rate of reverse ta'a. Amma equilibrium sun ga'utti. At equilibrium ni bilana at equilibrium the rate of forward and the rate of reverse are equal. But for a reaction that Kc much greater than 1, just until the reaction achieve equilibrium, rate forward much greater than rate reverse. That means the reaction favor formation of product. The second case is in case when value of Kc is exactly or close to 1. Tokkotti yeroo yookaan immoo exactly tokko yeroo ta'u immoo maal agarsiisa? Hangi productii fi hangi reactantii yeroo wal qixxee ta'u. Concentration of the product will be approximately equal to concentration of the reactant. Keesii tokkoffaa irratti yeroo keesiin greater than 1 ta'u hanga productiitu hanga reactantii caalaa. Reactioniin sun more productive humurratti xiyyeeffataa jedha. But in case when Kc is very close to 1, concentration of the product will be approximately equal to concentration of reactant at equilibrium. So formation of reactant and product are equally favored. Nidra, it favor formation of product when Kc greater than 1. So when Kc close to 1 or equals to 1, the formation of the two, that means the product as well as reactant, are equally favored. Lamaan isaanii xiyyeeffannaa wal qixxee qabu jechuudha reaction sana uumamurratti. Case 3, when the value of Kc very small, kun fallaasa tokkoffaati jechuudha. When Kc is much less than 1, concentration of reactant A will be very large compared to concentration of the product B at equilibrium. At this moment, reaction favor formation of reactant at equilibrium. Let us see this figure. This figure depicts the above three cases. The first case is case A. That means when Kc is much greater than 1, there are much concentration of the product at equilibrium than concentration of reactants. Productiitu garmalee reactantii caalaa jechuudha. Yeroo keesii garmalee tokko ol ta'u lakkoofsa guddaa miiliyoona yookaan biiliyoona ta'uu danda'a lakkoofsa. Keesiin inni lammaffaan immoo yeroo keesii
tokko ta'u keesiin tokko yeroo ta'u maal ta'a hangi reactantii productii wal qixxee jechuudha akka kanatti. Keesiin inni sadaffaan immoo when case very less than 1 yookaan lakkoofsi xiqqoo jechuudha. 0.000 akkas jechuu keenya. Case much less than 1 very small amount of product formed, the concentration of the reactant are much greater than concentration of the product at equilibrium. Let's see how to calculate equilibrium constant and equilibrium concentration. Let's start from example 5.4. Suppose reaction AB and BA are both elementary process with rate constant 8 times 10 to the power of 2 and rate constant 4 times 10 to the power of 4. The first one is rate forward A to B, and the second one is rate constant for the reverse B to A respectively. What is the value of equilibrium constant for the equilibrium reaction A to B? Remember that when we solve equilibrium constant equals to rate constant of forward divided by rate constant of the reverse. So far we mentioned this thing. Therefore, for the given reaction A to B is a forward reaction with rate constant, and B to A is rate constant of the reverse. The required is equilibrium constant Kc. As we know, equilibrium constant Kc is the ratio of rate constant of forward to the rate constant of reverse jennee haasofneerra jechuudha. Kanaaf akka kanatti gaaffii akkasii yoo si gaafate akkamiin hojjedhaa doontaa ratio K forward K reverse dhaaf hirree arganna jechuudha akka kanatti. K forward divided by K reverse is equal to equilibrium constant. Therefore, this equals 0.02. Look, this is what? Less than 1. Therefore, isa kana keezota sadan sana keessaa yeroo qoodnu keezii isa sadaffaa irratti qoodama jechuudha. That means the reaction favor formation of reactant jechuudha. Formation of reactant. Therefore, you can see that this is the reaction favor the formation of the reactant. Then the product. Example 5.5. In the reaction sulfur dioxide plus oxygen is equal to sulfur dioxide, you have given Kc is 100. What will be concentration of O2 if concentration of SO2 is the same as SO3? Concentration in SO2, concentration in SO3. Isa kana wal qixxee yoo ta'e kanaaf concentration O2 hammam ta'a jedhee nu gaafate jechuudha. You have given Kc and you have given another information, concentration of sulfur dioxide and sulfur dioxide are equal. Let me say that value is x. We don't know the value, but let's say x. And we know from mass action law, Kc is equal to concentration of the product divided by concentration of the reactant raised to their coefficient. Coefficient in sulfur dioxide lama, coefficient in sulfur dioxide is lama, coefficient in oxygen garu tokko jechuudha. Shinko coefficient in jedhamu kun subscript coefficient in lakkoofsa asuun irratti barraa'u. Kanaaf shin kun asirratti raised to 1 qaba jechuudha. Which is equal to, we so far assumed it is x squared divided by x squared times concentration of O2. And then you can cancel x2 by x2 from numerator and denominator. What remains is like this one, 1 over concentration of oxygen, which is equal to 100. So when we do this one, 1 over 100, which is equal to concentration of oxygen. But concentration of oxygen, you can say, which is equal to 0.01. This concentration unit is mole per liter. Mole per liter. So this is the answer.
5.6. The following equilibrium pressure were observed at certain temperature for reaction between NO2 decompose into NO plus O2. Look this one, all are gaseous states. Gaseous state. Therefore, it is possible to solve Kc for this one from partial pressure of the given gases. For example, partial pressure for NO2 is 0.55 atmosphere, partial pressure for NO 6.5 times 10 to the power of minus 5 atmosphere. Atmosphere is a unit for partial pressure, and a partial pressure for oxygen 4.5 times 10 to the power of minus 5 atmosphere. So what we have asked is calculate the value of equilibrium constant Kp at this temperature. Very simple. Kp is equal to partial pressure of the product raised to the coefficient divided by partial pressure of the reactant raised to its coefficient. So far given here, partial pressure of NO2 is 6.5 times 10 to the power of minus 5 square times partial pressure of oxygen, which is 4.10 times 10 to the power of minus 5 divided by partial pressure of NO2 0.55 square. So it gives this much atmosphere. You know how this be equals to atmosphere? Look this one. Partial pressure for NO2 square. That means atmosphere. Atmosphere square times partial pressure of oxygen is only atmosphere over partial pressure of NO2 is atmosphere square because its power is 2. Therefore, you can cancel this by this. What remains is only atmosphere. That's why we say atmosphere. This shows Kp is such very small. Look, so far we have seen the three cases. This is the third case. That means the Kp for this one is much less than 1. That means Kp for this one is much less than 1 because this is a very small 6.2 times 10 to the power of minus 30 minus. So the reaction favor formation of what reactant than that of the product. ስለዚህ NO2 ሁሙረት ጥየፈተ jechuudha yookaan immoo rate reverse rate forward caalaa jechuudha faallasa tokkoffaa keezi tokkoffaa irratti ilaalisuudha. Example 5.7 at 303 Kelvin in 2-liter flask you have given 56% of 2 mole gaseous SO2 Cl2 decompose to SO2 in the Cl2 gas to reach equilibrium. The reaction is given here. Calculate the value of Kc for this reaction. What we have in hand is the quantity or mole of SO2 that converted into product is 56% from 2 mole initial mole. The total volume of the sample is 2 liter. We have given the volume 2 liter. Temperature is this one. This is not such important. The mole of SO2 Cl2 that converted to product. Let's calculate the number of mole of SO2 Cl2 that converted to product. That means 56% of 2 mole. When we convert in terms of numerical from the percentage, the number of mole times the percentage it decompose. Percentage means 56, therefore I have to divide 400, which gives 1.12 mole of SO2 Cl2 decompose into SO2 in the Cl2. When this much SO2 Cl2 decompose, yeroo tokko lama mooliin asirraa decompose ta'u ammamtu uumamaa SO2 fi Cl2 jennee immoo hojjenna. Asirratti waan hubachuu qabnu keemikaal equation kanarraa coefficientiin SO2 Cl2, coefficientiin SO2, coefficientiin chloride 1:1 ratio. Kana jechuun tokkicha asirraa yeroo decompose ta'u tokkicha SO2, tokkicha Cl2 uumamaa jechuudha. Kanaaf tokko lamatu asirraa nyaatame jechuun concentration SO2 yookaan immoo concentration Cl2 tokko lama mooliitu uumamaa jechuudha. Inni kun hanga irraa gara kanatti jijjiiramedha. Hammi kun
SO2Cl2 irraa amma kun SO2Cl2 irraa gara SO2 fi Cl2 tti jijjiirameera. Kanaaf iyyuu hangi chlorine fi hangi sulfur dioxide 1.12 mol ta'a jechuudha. Yookaan immoo maal fayyadamuu dandeessu? Mol stoichiometric problem fayyadamuu dandeenya. The mole of SO2 that remain at equilibrium. Amma hangi equilibrium isaa hin beekne amma irraa decompose godhe tokko lama. Meeqa keessa? Lama irraa jechuudha. Meeqa tafe jechuudha? Lama hir'isuu tokko lama jenna jechuudha. Lama initially kan ittiin jalqabeera tokko lama percentage 56 lama irraa amma nyaatamedha. Kana jechuun lama hir'isuu tokko lama mu jettan duwwaa tuqaa 8 molii equilibrium irratti hubafaa jechuudha. Concentration isaan productii lamaan tokko lama lamaan isaanii SO2nis Cl2 tokkoon isaanii makana jechuudha. Kanaaf odeeffannoo sadan isaanii qabna jechuudha. Amma gaa mee gara concentration itti jijjiira sababni isaa iyyuu keesiin kan inni hojjetamu concentration dhaan malee mooliidhaan miti. Concentration akkuma beektan concentration is equal to mole divided by volume. Concentration SO2Cl2 which is equal to lakkoofsa moolii isaa duwwaa tuqaa 8 jenna. Lamarraa tokko lama gaafa hir'ifnu kan hiruu qabiyyee meeqa nu kenna? Lama nu kenna. This give what? 0.44 mole. Similarly, concentration for SO2 lakkoofsa moolii hiruu qabiyyee reaction basically sana tokko lama hiruu lama mu jennu sana kana ta'a. Anis sunis ammoo sana qixxeedha. Maaliif kun lamaan isaayyuu wal qixxeedha 0.56 molar jechuudha. Then Kc expression which is equal to concentration of the product divided by concentration of the reactant. Product SO2 fi Cl2 dha. SO2 Cl2 immoo reactant jechuudha. Kanaaf concentration isaan kun lamaanii tokkoon 0.56 dha waan ta'eef square jenna divided by 4 mu jennu 0.712 jenna jechuudha. Teebilii kanarraa maal hubannaa? Initially concentration SO2Cl2 2 molii ture. Concentration SO2 fi Cl2 immoo reaction sun hin jalqabne waan ta'eef 0 dha jechuudha. Because why? Reaction yet not started. SO2 fi Cl2 kan inni uumamu inni kun yoo irraa gara kanatti jijjiirame qofaadha. Initial meaning is that reaction yet not started. Equilibrium is a point at which rate forward and rate reverse are equal or a time when concentration are unchanged. Kanaaf ammamtu irraa decompose godhe jira 56% dha. Kanaaf iyyuu tuumolii gara 56% tti irraa ni jennee isarraa immoo yommuu hir'isnu 0.88 molii nu hafe. Ani isa kanaa immoo amma irraa decompose sun ta'e 1.12 iddoo kanatti sila hojjenneerra. Concentration SO2 fi Cl2 1.12 hojjetamaa jechuudha reaction kanarraa akkuma beeku. Kun 1 ratio jechuun tokkichisaa yeroo asii decompose ta'u tokkotu uumamaa. Kanaaf tokko asii decompose yommuu ta'u tokkoon isaanii. Kanaaf akkattiin tokko lama kanas tokko lama jennee jechuudha. Then Kc expression isaa nu jennu amma kana nuuf jechuudha. Part 1 asuma irratti xumurraa. Next topic partii lamaffaa mata duree waa'ee relationship between Kc fi Kb isa iddaan irratti qabadhee dhiyaannaa. Warri YouTube chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Viidiyoo kana yoo jaalattan like gochuudhaan hiriyoota keessaniif immoo share gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa. Yeroo barnoota gaarii.